Buskuta arge. Eega nyaatuu didde. Ifaa kana dhaamsiti. Kilaasii san seeni rafa yaa. So nagaan bulu. An amma jaarsa jaartii qabaatee Maal jaa warri jaarsa qabdan jabeeffadhaa hattuun jabaattee jirti. Jaartiin qabaannee ni jenaa jenaa garuu itti hin Yaa zew! Namaa jala jenullee najaasa jaarsa namaallee rabbiin natti fidina. Yo, what the hell is this? Amma ati utuu jaarsa qabaatte diriddiri tokko malee jaarsa keetti nan jenaa jenaa itti nan heerumallee. Oh, hell no! An amma jaarsa takka jaarti zingilitti ni Yaw maraafuu waan experience qabu barbaadde siin naa galeera. Bu'aa waan qeerroof qarreessi boy jaaboo raakta arras viidiyoo bashannansuuf baarsoo qabadhee isin dhufee jira. Warri yeroo jalqabaatiif viidiyoo kana argitan, please subscribe durallee like godha viidiyoo keenna kos like yoo arganne viewin kennallee akkasuma akka. So yaa baay'een keessan viidiyoo akka durii viidiyoo mention goone maa. Khalid Jaaboo Raakti waan dhalaan jaalatu. Finne waan akka isinitti himaaf chaanaliin kiyya akka duriitii miti. Gaafa wayii maqaa jijjiiree waan tureef sababa sanii maqaan kiyya akka biraa ta'e yoo itti mention godhan chaanaalii kiyya kan durii tokko dandammoo password na jalaa bane lakkoofsa hin qabu. Akkasumas chaanaalii maqaa kiyyaan banaman kan biraa jira jara bira. So yaada keessan comment irra naa kahaa, chaanaalii biraa haaraa'u viidiyoo mention iif qofa haa bannu, yaada keessan comment irra naa kahaa. So jalqaba mucattii tana isin marti keessanuun beektan jedhe aniyyuu viidiyoo irra dalagee ture gara TikTokitiin viidiyoo irra dalagee viidiyoo isii baay'ee viral ii deemaa jira. Maatiin kee argee viidiyoo sana. Maatiin kee arge. Sababa maatiin kiyya Bro, argettiin ol beena irraa haasaa Maal jechuudha maatiin kee argee jechuun? Nuyyuu agarree maatiin akkamitti hin arginedha. malee maaltu naan gee danda'a isaaniiti. Maatiin kiyya agartee naaf aboo. Astaghfirullah alazim. Qublaarti. Maatiin kee Akka mirqaanee chire. viidiyochatti. Ara gagamaa question. Maatii mataa qaqqabachise waan akkasitti itti mirqaananii aan silaa wanti sanni godhamaa beekeen taphadhochi beeti. Wallahi billahi. Oh, waan bareedaadha. Amma asiin booda cidha ni deemta moo ni hafta moo yoo cidha deemte ni sirbita moo? Isii gaafii akka noo gaafate choomin billah alayhi. Ha? Yo! Waswaasa lukhannaas balau. Mucaachii hojjeese malee waswaasan. Gama fuulduraatti. Maal jechuu? Yeah, exactly, maal jechuu? The fuck? Cidha namaa ni deemta moo deemta? Niin dhaqa maaf hin deemne amma booda naa poso naatu waraabee poso taa'u. Exactly. Yeah, I will help you. Akkamitti hin deemne miizuma Masmoo. hin taane. Miizee maal? Miizeen ta'u malee. Miizeen ta'u. Garuu Miizeen ta'uu hin niin taphadha moggootti kaameeraa ofirraa barbaada akkanaaf akkana jee silkiin nama takka ol qabamnaan niin koo lafaa gadiin ta'a. Onnee cabsaan bannaatan. Masnoon islaamaa miti faa siin turanii karaa Ara callisi. Ara gaafii akkamii? Adeera. Islaamaa miti. Billah alayk. Ismaa astaghfirullahi alazim. Way astaghfirullah alazim jecha ijaaba kaataas dura masluun muslimaa miti maal jedhanii maal jettaanii ISB kennamu amantiillee isa sirraa fuudhaa yoo waan ati jedhu jaalattu takka dalagi dandii jechuudha. Billah alayk. Yaa Rabbi, viidiyoo kana ilaalle teessummaan callaan hin jiraatin dhumarratti. Billah alayk. Isi way inni maakirra dawala? Nah. That's mental. Okay, ibsarra dawala baakara. እንዴ ኧረ ሰዓቱ غፉር ደወል ታቲ እዚህ ደግሞ وسواس الخناس ولا شيطان التينا دينا. Aboo, osoo jirtanii silkii narraa kaasuu diddaniimi. Ibsaa, wanta kanurraa jahiin maal ta'eeti? Okay. Hello. La la na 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 na. Anka jedhu okay galuu fi okay ibsa ajjeesteer mucaa mataa kaastee bar all the video isaa ka dhumarra teestaa bakka teestaa content isaa bakka teestaa gahu ciao Chelsea ati dammoo isin galuu duraan osoo argitu maa laashin jettu rame billah alayk. Eyyo. እየሰለላችሁ Oh, sure. ያዘው። Yo, what the hell is this? Hey. Whoa. Yo, bro. Akka jedhu bara sirbi kun viral ii deemaa jira. Wanni kun viral deema waan akka. Sirballee miti wanni dhana fakkaatte maali kana? Sirballee miti. Mazmuura isi mazmuurii pheenxee. Yeah. Barboo nuti bar namaa shira xaxee asitti nu dhale malee akka nuti Itoophiyaa dhalannu nu godhe malee bar nuti anamma bar Ameerikatti dhalachuu qaba. Awee sii miti Nama sii harka miti. keessa Abbaa keetti rakkoo qaba qaba. asi dhalachuu kiyya kana jechuudha. Nama shira xaxee jira. Abbaa keetti xaxe. Islaama Ameerikaa. Amma sa'a tanaanin ooyiruu keessa jira jechuudha. Illaa alayhi. Haa namni kun amma histi asin na dhalchiise moo? Nama naa yaadu jettame. Haala kanaan fiixani baana. Okay, ati histichi si dhalchiise ilma keeti amman kana bara amma rakkoo keessa argu kan inni jiru ilma keeti sigalee ilma kan kee achi yoo dhalte ati histii keessa buuse. Illee shaambuu afaan Oromooti moo? ኧረ ጨለሴ ኧረ ኧረ akkasaatutti ijoollee shaambuu ha? I don't know gin ani takka hojjaasee beeku maybe yeah dhaabba'u yaa in jira namni akkas akkasii hanga waan cabaqan na fakkaata cabaqa hoggaa jedhu warra je'uu maa'i'uu siikota akkas haasaa yeroo baay'ee piraankii ummaa kiyya hodike godhe okay. Maamayyee salaam alaikum. Laal maamayyee kun nama manguddummaan si ergu deema. Azari yeroo hojjetichaa. Jaa boodigaardii ana dabree shanyii keenya hunda eegaan siin jaa. Shanyii? Manguddummaa dhufanii mee naa ilaali. Ni bareedaami. Intalli auzubillahi mina shayxaani rajiim kana maal naa fuute kana shayxaana kan qabne bismillaahi rahmaani rahiim dhiira dhabde yaa intala xiqqoo bareedduu tanaati. Xiqqoo Mee bareedduu. kana maalumatti goota shayxaana auzubillahi mina shayxaani rajiim kaasi footoo isaatis narra booda waan akkanaa naaf hin ergin bismillaahi auzubillahi mina shayxaani. Jinnii fuute seen. Auzubillahi shayxaan rajiim jechuun maama haayi. Nama abar inninis nama ammaan tana naafee jiraanii boodigaardiin agartu. Boodigaardii. Kana ani intalti tee si fidee dhufeen siin jaa. Illaa aleek. Soddaa bichaa miti fi si eega shi bakka deemtu hundatti ilaa akkatti gurguddaa jee. Haa maama. Intal baalagee adabadhu taa'e. Kana kun si ajjeesaa kan si ajjeesee biyyaa bahaa. Baalagee si adabadhu taa'e. Ajjeesaa. Asii meetiin jira kun waan inni siin jiru na dhagee. Sajjiisaa yaa. Ammayyee maal ajjeesaa ka'e bakka an jaaladheetiin jira nama kana na fannisaa jechuudha. Abbaayetti siimee kalaas boodigaardii faamilii hundi isinii taamsiin jedhe. Nama abar maal ajjeesan? Olisi jette walaabee. Yaa intala adabadhu taa'e kun si ajjeesaa ati intala bareedduu tanaa dhiira dhabdee addunyaa tana gubbaa kun mucoo bareedduu daaba fakkaatu tanaa. Adabadhu taa'e yaa ummaatiyya abaarsanarraan fudhatinii. Oh my God, wallahi sirrii wallahi. Abaarsanarraan fudhatinii yaa roozaatiyya adabadhu. Ah, haadha wallahi. Yaa intala tiyya adabadhu taa'e ati ilma Oromoo tokkoofin ililililil jeesi kana malee kana waan sheexaana fakkaatu kanaaf sin kennu ani ilma Oromootiif si kana yaa ummaatiyya ilil jeetiin ilma Oromootiif si kana. Taa'e Maada. adabadhu yaa ummaatiyya abaarsanarraan fudhatinii adabadhu taa'e. Yaa teenna teen yaw teenna teennumaaf khalas. Gin yaw yaa maybe isin xiqqoo akkas wuy taatturre akka wayii jira barchuma minni taattoo በጣም qaba taattoo baabbidaa kana sodaatte maazariin. Hizbiin keenya uummata akkanaa kana hin beeku beete so akka hin rifachiisne billaa aleeka billaa aleeka. Biroo kiyya harmeen kee gaafa si deessu okay. Namni isii bira dhufu hundi maal deesse jedhee gaafata. Ashi. Isiinis dhiira dahee jetti atis dhiira ta'e gamii. I like that, I like that. Ayo, like godhaaf iyyuu malee. Boontuun boontuma malee dhugaa siti. She deserve follow. Waan kana dhibe TikTok maaliif muka keenya kana jibbu? Muka keessa. Keenya muka jaalaa muka du'aa. Us jedhe siyyuu laaluu ammoo tiktookii warningii nu kennaa jira. Ara jallisaa rashee karoobe. Kanaa laaluu tiktookii warningii nu kennaa jira oyitee. Oyitee jalaan buute. Ara jallisaa rashee karoobe. Ta guddisa batte. Oy! Tahaatii ammootiin guddisan tolchin. Ara Abbaan guddisan tolchin. Hidda keetu bade hiddi kee. Ara shee karoobe. Atuu mukaa jedhe. Ira. Waan mukaa irraa maal haasa'u? Akkoo ka sheek roobi waraa bakka saalfii የለም malee isa biratti. በቃ ባህል ጎ ሼክ ስላበ ሺጎ ተከራ ከረ ባህል ጎ አደረገ በሪ ያንተ ቦታ አይደለም እኮ ሼክ ሮቤ ግን አራዳ ዳገ Sanuun geettu. Muka manaan ijaarratanii. Faayidaa qabaa fariin bobeeffa. Is right. Oyitee jalaan buute. Sima tanaa laaluu tiktookii warningii nu kennaa jiraa jedhaan. Nabi alayhi salaatu wassalaam waan jedhan. Alayhi salaatu Waa wassalaam. fokkate ebalu tuuta ebaluu irraa ta'uun jedhan. Qoomii ebaluu irraa dhalatuu waa fokkate jedhan akka teetii tana. Ee badee. Tuuta san keessaa ati bayuu waa fokkate wallahi. Waa fokkate ati ganda san keessaa dhalatu. Ganda kan baane. Gubbaan oyitee jalli oyitee. Meeshaa namni marti olii gadi oofu itti taphatu warra. Oh my God! Eenyudha Oyitee qoy? gubbaan oyitee jalli oyitee. Meeshaatinii mara itti taphatu jedhee waraa. That is disgusting. Bro, wallahi in ajjeese malee in ajjeese rabbal kaaba. Hin jaalattuunimi fuudhuuf hin deemtumi dhiisiin ittiin taphatini dhiisiin abdii sobaa itti hortee isin jaaladha jetteeni jiruu isii jalaan balleessin. Karooraa fi kaayyoo isii bishaanitti idaatee bishaanitti jalaan hiixee akka isiin zalaalamii isii umrii isii guutuu teessee si eegdu gootee qalbii isii hin cabsine. Dhiisii haa jiraattu, carraa isii haa barbaaddattu, umrii isiitti hin taphatin. Eenyummaa isii kabaja dubartii isiitti hin taphatin. Hin fuutu taanaan itti dhiyaatin. Dhiisiin obboleessa. Wanti naan dubbatte malee mucattiin tun baay'ee takka maqaan ishee Maamatii Makfuu Jamaal jedhanii maqaan ishee. Wow, in dubbatte. Maraafuu sababa wachetti kanaaf chiikii 40 dhiisee jira. Kanaaf just kidding. Jecha isiin jetti dhugaadha. Fuune taate dhufuu duraaf hin barbaanne taate laasha deera. Karaa qabadhu kaan isiinuu si dhiiftee deemti. Gin bar yeroo baay'ee beekti. Chiikota birallee rakkoon hin jirti beektanii isin birallee rakkoon hin jira. Eenyu Maamatii yaama Makfuu maqaan kee eenyu. Maali? Kam akkasitti jaalattu kam akkasitti bakka borii fuudhamnaa jettu bakka yooni nagari maxaalchi waa wayii mataa keessa dhaha. Tartu maa ati gaafa walaa warqii isin jettu kanatti dhoqqee si deebisti malee. Rakkinni achi jiraa bara okay amma maal jettame? Viidiyoo kanarra respond godhi malee eenyu maqaan kee Makfuu moo Maamatiyya okay Mamasiita okay. Yeah, that's the problem. Only dhiira bichaa miti. Okay, dubartii dhiirallee fide dalaga. Dubartii deebiiti. Hin jaalattuumi. Fuulduraaf itti heerumuun barbaadduumi. Dhiisi jedhiin. Osoo manipulate waan goone. Abbayyaantu nagaa. Abbaayyaantu mucayyoo tantee matarraa dhalatti. Nagaa. Fayyaadha. Fayyaa. Maal isaati miyyoon tante baalagummaan ishee akkami guddifte miyyoo? Maqamsi. Maali amata amatarraa dhalatti miyyoon tante? Har'a. Gaddaallee guyyaa dhaloota kiyyaa silkii gurgursiitee mucaa keeka bichisiifte. Ajiba ammoo maal ta'e? Silkii gurguree keeka ishiidhaa bite mucaan dhaloota isiiti jee. Kami sun. Amata kanallee boru guyyaan dhaloota kiyyaa jettee si xooxaa naa bitetteeni xuuxee lafa isii haa kaa'atu xooxaa xooxaa. Mucaan fi silkii tana qabachaa ta'e iPhone ishiidhaa bite manaa meeshaa ta'e. Kanneen fireemma. Maaliif kannaaf? Kan nuuf Kanneen figaa. Yoo maazikaa. Ijoollee wal jaalatan taatan miyyoo tante erga akkanaa tan miyyoo mucaa kiyya gartee wanti fakkaata. Maal si galchee jedhe bar maal? Haa deemati silkii tana si gadi hin dhiisin. Ayi boo mana kiyya dhuftee osoo mana bar narraa deem bosi. Soomana minaamin hin jiin. Harritti ta'e hidhadhu harricha kiyya ni hidhadhu. Ijoollee maal si galcheeti? Ijoollee miyyoon tante mucaa kiyya jala hin deemin ganaa. Hin deemini. Hin ta'u ani kana. Soomanaan afaanii qaba silaa irraan kan si godhu hin beeku. Ayi kun manuma kiyya natumaan dhufe. Billaa aleeka gin faazariin waan akkanaan jira yookiin akka nama godhani miyyoo tante qabadhu tiyyan qabadha. Hin ta'u malee. Khadiir martu. Dhiira fedhe bareedaa fedhe qabsoon Oromoo lafetti deebiftee nyaatte abbootii teessan. Jaarraa ji'i elemoo qilxuu ji'i nadi saree gooteen siin jeeboo kan dhabamsiise matuma keessan. Maali Hacaaluu keenya feestaalaan hin marree qabsoon Oromoo? Hacaaluu keenya feestaala gurraacha qushaasha ittiin darbanitti hin marree qabsoon Oromoo? Ish! Obsinaayee. Yaa walaa dhugaadha malee. Ora goga shurre jedhe. I don't know. Video akkana itti ilaala. Wallahi gogaan kiyya mara shuu na jedhe malee. Cause I don't know why. Maraafuu yaa qabsoon nama baay'ee nyaatte moo akkamii si bannaata. Walaa nama baay'ee qabsoodhaaf. Innoo warri garii warri yaadatamu carraa qabaniyyuu goota meeqa jira tana buutee isaa kadhaban. I mean, like maqaa isaallee namni hin kaasne. Baay'ee jira malee wallahi. Maquma isaallee namni kaasuu hin jiru. Oromoof du'e allaqe chaaw achi namni takka maqaa isaallee kan kaasne baay'ee jira. Yaa maraafuu. ጀለስ ኳሱ ታች ነው ያለው። ኧረ ዝም በል። ታች እንጂ maal si gahe? ኳሱ እኮ ምን ትሰራለህ እዚህ ጋር ታች? ምን አባካ ገባ ወንድሜ? ማን አባክ ሲጋቼ ኢላይ እይ እታች እይ ኳሱን ማራጤ አናቱ ይላል ማራጤን ይላል ኳስ ዱጋን። ሌላ ነገር ላይ የኔ ነው። የላይኛውን ኳስ የታችኛውን ኳስ መርጬ ማየትም ኧረ ተደሲ። ማምቀኛ ታተ ወንድሜ፣ የሚቃኛ ሰፈር ልጅ ማ ጣልቃ ገብነት akkana argisiiftas ባለቀ ደቂቃ ጭማሬ irratti galtee inaccamaallaqxe ወንድሜ። Dammoo maal jedha? Jalas jedha. Jalladhuuti ati jalasii maaliiti ati? Jallaa mataa keessa yaada'u. ሁለተኛ እንደዚህ አይነት ስራ እንዳትሰራ አንተ ስነ ስርዓት ኬ ጠበቂ ወላጫ። Ati kuchoomine kun warra afaan Amaariffaa afaan Oromoo illee barsiisaadha bara. Content creator ta'uun akkasaa kana malee kunoo. Akka gonni bagunni barsiisaa. Mataan namaa kan namarraa buqqa'u ta'e, mataa namaa kana hunda namarraa bubuqqaaseetiin biyya tana fidee garsiisee torbaan tokkoof Oromiyaatti dachaasa. Waan baay'ee baratti wallahi. Obboleessa kiyya, hantuunni doktara qabaa bare bo. Hantuuta tokko yoo ajjeefte bare. Yoo dhukkubsatee du'ee bare, hantuunni tokko. Bare boos hin dhiisanii bare. Ni hidhamtaa bare. Hantuuta. Obboleessa kiyya, honka hantuutaa miti. Xiqqaa guddaa isaatiin namummaa isaatiin kabajaa waliin qabne kuni. Wallahi hizbiin keenya akka wahii baakki. Hizbii keenya qofaa miti, yoon addunyaa mara keenya keessa taree kabajaa. Hagosaa fi gandaa wal nyaatu kuni. Hijibu kuni. Kanatu ha dubartiif jala gadda'u kuni. Kan dhiirota lama kun jannatan seenanaan jaa kun. Ciao Chelsea hin jiru malee. Ka dubartii dha'u, ka dhiiraaf jala zullumu. Zulmi dhiisa, billaa aleek. Maal isin gooti? Histiin maal namaa goote dhaar? Histii dhiisa. Allake. Inte. Bakka abbaan fedhaa jiraatu, yoo dandeette support godhu, yoo hin dandayin dammoo dhiisi. Sanii bara. Sanii bara allake dhumatteer dubbiin. The fuck? Wayyaare? Ayyee. Oh. Akkanumaa fidee an quufa qaba. Awwa, harka dhiqanne amma. Quufa qaba akkanumaan kanuma amma hanga ati akkana kuttetti kana nyaadhee quufe. Hanganuma moo yoo muraatu kan. Maal argee qo'ee inni dide? Quufa qaba. Awwa, nyaati nyaadhu. Quufa qaba. Duuba harka maa dhiqan? Akkanuma waa torkara na jira, sanumaaf dhiqadhee kalas amma quufa qaba galatu. Haa, nyaata nyaatte jee bishaan siin buusne dhaabbadhee. Keessumaa addaa dhiqamati duuba nyaattu amma. Amma quufa qaba. Nyaadhu. Naa maaliif dide badaa? Bakka duuba ayyee gaa eega jettee fugaa anni nyaatte jeetiin fide. Ayyee. Buskuta arge. Eega nyaachuu didde. Ifaa kana dhaamsiti. Kiraasii san seeni rafa yaa. Choo, nagaan buli. Oh! Nah, wallahi expected good, listen. Yeah. As an expected good ورب الكعبة I did like በቃ choominni wanni godhedhee yaade maali kana, በቃ buskuta jiru san nyaatedhee yaade malee aararamee qaldii camarte malee, በቃ komeediyaanii Oromoo qabdu kana በቃ kuno akkana billaa aleek yaa. Wow! Yazo! Wow! Wait, mahallaan akkasitti dalage ora? Wow! Rabitti, rabitti, ha? Rabitti kabዳለች እንጂ ኢዴ ረቤ ኧረ ረቤ ረቤ ከቡዴርቲ ወሌ ብላ عليك ጭራሽ በቃ protect ጫልቱ protect gochuu jalqabdeyyuu. Wow brother, wow, ተመችተኛል malee ammaan kan akka jedhanii. Anamma jaarsa jaartii qabaate. Maal jedha, warri jaarsa qabdan jabeeffadhaa, hattuun jabaatte. Jaartiin qabaanne ni janaa janaa garuu itti hin heerumu. Haa? Yaa Rabbii kiyya, ni dhageettanii agartaati, ati damuma jaarsa namaa jala jedhullee najaasa, jaarsa namaallee Rabbiin natti fidina. Wallaa dhugaasiiti malee atiin duraan ati maraattuudha, jaartiin jaarsa namaa hama jaartii namaa hell na. Allahumma najjinaa jaarsa namaarraa. Jaarsa godhe jaarsa namaa janaa janaa. Kani wanni kiyya jechuun. Amma atitu jaarsa qabaatte diriddiri tokko malee jaarsa keetiin nan janaa janaa itti nan heerumallee, ምክንያቱም jaarsa afur eeyyame أربع زواج الله أقول أربع من زواج مسموع من ريال. Yaa kee أربع zawaajii wanni isin hin beektan maal kun maqaan isaa naa himi gaa. Eh. Akka jaartii أربع zawaajii san bar hin beekani cal jedhanii zawwajaniiti. Mana na shino. Hin beekani maaf wallala akkuma takkatti bulchanii lammaffaalee bulchanii tokkuma garagalee si bura isaa itti garagalee hin bulu tokkuma yaani gaafa si. Akka malee tangaalalee bulaa. ኧረ jalles. لازم أنا ما jaarsa takka jaarti zingilitti ni heerumu jaarsa. Yaa'u maraafuu waan experience qabu barbaadde si naa galeera beeyte. Yeah. Namaan kana bakka dalagaa apply gochuu yoo deemte amma experience hagamta akka qabda. Qualification irra experience ilaaluun jalqabee jira ammaan kana. Silii kana waan hin jedhu. Hallaa jaartii namaa jalajjanuun dabbara malee amma yoo. So yaa, viidiyoon keenya kaarraa kana fakkaataa inoo gabaabaadha. Yoo amma dhumaa waan hortaniif galatoomaa isiniin jedha.